Akkam jirtu kabajamootaa fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oromoo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu hojjetan immoo affeerraa kenna. Kun biiftuu Oroodha. Biiftuu Oroon keessanii wajjin tura. Kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadheetti dabra. Oduun jalqabaa gamaa akka addunyaatti malaammaltummaa irratti taasifameen Itoophiyaan 99ffaa baatee jirti. Dabalata oduu kana qaba. Oduun itti aanu naannoo Tigraayitti haleellaan boombii raawwatamee jira. Haleellaa boombii raawwatameen miidhaan guddaan namoota hedduurra akka dhaqqabee fi namoonni hedduun akka madaa'an dhagahamee jira. Guutuu isaa isiniin kenna. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatiin Oromiyaa bakkoota garaagaraatti lolli waraana bilisummaa Oromootii fi loltoota mootummaa gidduutti deemaa jiru itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromollee lola bakkoota garaagaraatti deemaa jiru kana irratti injifannoo gagabbataa argatu beeksisee jira. Har'as bakkoota garaagaraatti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo gagabbataa argatee jira. Guutuu isaa isiniin kenna. Guutuu oduu kanneenitii fi kan biroo wajjin isin wajjin ka turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Addunyaan Itoophiyaa biyyoota malaammaltummaan beekamanitti maktee jirti. Itoophiyaan gama sadarkaa malaammaltummaa akka addunyaatti taasifameen biyyoota addunyaa irraa 99ffaa taatee jirti. Gama dhaabbanni idila addunyaa Tiraanspaarensii Intarnaashinaal jedhamu kan sadarkaa malaammaltummaa gamaggamuun biyyoota addunyaatiif sadarkaa kennu bara 2024 Itoophiyaan sadarkaa 99ffaa irra kaa'uun ifoomsee jira. Biyyoota Saharaa gadii keessaa biyyoota qabxii madaallii gadi aanaa argatan Eertiraan qabxii 13, Soomaaliyaan 9, Suudaan kibbaa 8 ta'uu ifoomsee jira. Biyya ollaa Itoophiyaa kan taate Keeniyaan immoo qabxii 32 argachuun addunyaa irra sadarkaa 121ffaa taatee jirti. Oduun itti aanu naannoo Tigraayitti haleellaan boombii raawwatamee jira. Haleellaa boombii raawwatameen namoonni 17 madaa'uunis dhagahamee jira. Naannoo Tigraay magaalaa Shiree Indasillaaseetti wiixata darbe galgala bakka bashannanaa kan ta'e iddoo addaa Harag jedhamutti haleellaa boombii raawwatameen miidhaan guddaan namoota irratti kan dhaqqabe yoo ta'u namoota 17 madeessuun himamee jira. Akka waajjirri bulchiinsaaf nageenyaa beeksisetti haleellaa raawwatame kana miidhaan dhaqqabe madaa salphaa fi hanga cimaatti kan ta'e yoo ta'u lubbuu namaatirra rakkoon ga'e garuu hin jiru jedhee jira. Oduu oolmaa Oromiyaatiin lolli waraana bilisummaa Oromootii fi loltoota mootummaa gidduutti bakkoota garaagaraatti itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo injifannoo dorgommii hin qabne argadhee jira jedha. Haleellaa loltoota yookaan waraana mootummaa irratti raawwadheen ajajoota waraana mootummaa konkolaataa tokko guutuu hojiin ala taasise jedha. Haaluma kanaan godina Wallagga Bahaa aanaa Saaziggaa ganda gabaa Sanbataa bakka addaa Wallo jedhamutti ajajoota waraanaa sirnichaa konkolaataa tokko guuttee humna lafootiin deeggaramtee yookaan marfamtee yookaan dabaalamtee imalaa turte irratti tarkaanfii fudhateen guutumaan guututti hojiin ala taasisuun injifannoo boonsaa irratti argadhee jira jedha. Ajajoota waraanaa konkolaataa guuttee deemtuu fi warra lafoo jala deemullee walumatti haleeluudhaan hedduu isii battalumatti addunyaa kanarraa godaansisee kan godaanarraa hafti immoo madoodhaan adabee hanga galgala kanaatitti achi reeffis illee akka hin ka'ine odeeffannoon achirraa nu ga'etti ibsee jira.